Allahu ya Allah, Rabbi ya Rahmani, ol nuu qabi diinii rahmata keetiini. Allahu ya Allah, Rabbi ya Rahmani, ol nuu qabi diinii rahmata keetiini. Kunoo haala nabii dhageesse raawwatte, hamma faamiin kan koo yartuu irraa dubbatte, laakiin seenaan isaanii danuu kabaariiti. Hundinuun jabaataa warra boonu irratti. Warra kananiidhaan lafaa ol ka'etti koobii irra jabaataa beekamaa jiratti. Kana Rabbiin jedhee jira aayaasaati. Hidhannoon gaaromee rasuula kan kootti isin sabbatee jira yaa garbooti itti dhaanuun jedhee kun dirqama isaati. Akkuma seenaa isaa dhageenye jirrutti hordofuun dandeenya hadraa yaa namooti mee ilaalaa hubadhaa ija haqiiqaatiin akka seenaa isaanii dhageenye darbine ol nuu qabi diinii rahmata keetiini. Mucjizaa isaanii kana qofaa miti beekolee gaafadhaa jiraa bifa galti wallaalaan colloomsaa akkuma jaamaati dogongoran dhabuu gatiin arginetti dhageettiidhaan baree kanaaf sarakkifti kanaa jennaan duraa fiigaa ulamaatti beekaa hin seenaa isaa akka kooti itti sin kaasuufaan tattaafachuu kooti. Dhagahaa ol ka'aa deemaa ilmiitti, ulamaa raasikaa itti adeemaati, muftoolee wajjiniin qunnamtii godhaati. Rabbi jira jajee homaa shakkinaati. Akka deemsa nabii gaafadhaa ifatti, ammoo kan sahaabaa itti dabalaati. Baraa qulleeffadhaa ifa isiniif taati, godaanaarra bu'aa adeemaa sirriitti. Dogongorinaati ilaalladhaa Qur'aanii, ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Qur'aanatu waamee jaje maqaa isaanii, ammoo sahaabota kan isaanii wajjiniin jiranu isin himee jabeenyummaa isaanii kaafirtoota irratti diqqaa jabaatanii yedduu walitti immoo rahmatummaan isaanii. Akkana jedhamu wal mararfatanii rakkina waliitti imimmaan buusanii hin argita jira ruku'ii godhanii sujuudas kan bu'aan Rabbii of fixanii barbaacha arjummaa isaa guddisanii ammoo marartee isaatitti dabalanii argachuudha yaadu jireenya isaanii taqwaasaa yaadanii hubadhu ikhwaanii ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Fuula isaanii irraa mallattoo salaataa faana irraa baasee fuulleetti mul'ata. Kun fakkii jiraati Tawraatu dubbata. Injiiliin keessatti sifaadha mul'ata. Akkaminaan facaafnaan biqilee furdata. Soota doos baafate akkaan dhedheerata. Gammadee gabaree dikkaa dinqifata. Booda eegii tolee murata bilchaata. Gabaatti dhiyeessaa faayidaa uummataa. Amanaaf kafaraa hunduma bitata. Uummanni irratti khayrii hojjetata. Jiraaf beellamame aseenuun jennata. Hin kanan siifamuu jennata seenanii. Ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Kun suuratul Fatiha akhira isaati. 29 aayaa isaa yoo feete eegii dhaggeeffattee maalirraa fahamte haala sahaabotaa dubbate guutuutti. Akka yaadni jira diinii qofa taate kanaaf islaamummaan jira laaffifamte qulqullummaan jira toltee jaguuttatte hamma guyyaa har'aa buutee argamsiifte. Akka jiraa ta'uun siichinuu itaati anatti fakkaatu kun dhuunfaa Rabbiiti wanti ulfaate isa qofaaf laafti danda'anisuma caalamal kawnayni ol nuu qabi diinii rahmata keetiini. Amma. Sahaabota Rabbi jajee jira, dhugaatan jaalladhee jira, hojii jira yennamu qajeelaa walga'itti jira. Hamma muumintoota si qeebalan seera hundi si kakatee qulqullaa'ee gara keessoo jira. Rabbi ibsee beekee jira, kanaaf itti buusee ragaatti samiirra jira, sabbachiisee geraafamuurra badheetti gaddiisee waan khayrii taaterra. Ammas boojii danuu akka bokkaa sora hundi fudhatanii baan rakkinarraa. Rabbi injifataa caalaa ogeessarraa waan oguma ta'e isa hundaa irraa 18:9 suuruma Fatiirra. Qur'aana marmaaraa qabaannaan imaanii ol nuu qabidiini rahmata keetiini. Allahu ya Allah, Rabbi ya Rahmaani, ol nuu qabidiini rahmata keetiini. Allahu ya Allah, Rabbi ya Rahmaani, ol nuu qabidiini rahmata keetiini. Amma su'ayi jira, Qur'aanni dubbatee jira, dura bu'ee barbaacha diiniitti godaane waa ofii hundachitti gate. Jarri dura ba'an hin caalan mindaatti jirattiin qeebalte saansaara jedhamti, akkuma jaraatti sadarkaa argatti. Jarri jara duukaa toltuudhaan hordofte, jiratti irraas Rabbi guutummaan jaallate. Jarris murtee isaa isarraa jaallate, qopheessee fi jira Rabbichi guddate. Bustaanii malkawwan keessa dhangalaate, achi galu lamuu duutirraa cufamti, yoomuun kananii hin qabu dhaabiitti. Kun milkii guddaadha nama amanetti. Suuraa Ta'uu laalii aayaa 100 irratti. Jabaadhu sichitti adraa yaa muuminii, ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Gaarii namni hojjetu ajaan hin waamamu, Quraana keessatti akka inni faarfamu kunoo argitanii akka kabajamu. Rabbi jaalle jedhee lamuu hin jibbamu, sadarkaan akkanaa eenyuufuun argamu. Hadiisa keessattis jira kan jajamu, akki wasfii jira himame innumu. Mee keenya gaarummaan tamiin argamu, cinqii duniyaa malee waan irraan argamu, utuu amma duniyaa akhiraa cinqamu ta'eyyuu haa ta'u silaan hin argamu. Jennatammoo kanaaf falmiin hin oolamu. Maal hadraa yaa namoo, mee laal dhugumaani, ol nuu qabidiini rahmata keetiini. Jennanni gatiinsaa jabaadha yaa namaa, kaayaan kun lubbuun geeddarama. Ammas kanarratti kutannaan dirqama, keessi isaatiif duubni ta'uudha tokkummaa. Rabbi waa jaallatee jibbuun isisuma ta'uudha qaba, inni kaan sobuma. Sobarraa fagaachuu muslimaa dirqama, kan soba dubbatu haalli nifaaqumma. Irraa jalqabeera hadiisatu himaa, saabaan rasuulaa jedhichaan jajamaan takkaa hin sobanuu eessattuu beekama. Kanaaf jara faarse Allahu Rahmaani, ol nuu qabi diinii rahmata keetiini. Jalqaba tokkoffaa rasuulli himanii gaafan godaanii hedduu kan keessanii, Abuu Bakrii Umar ammoo lammaffaani, jara duukaa deemaa yoos karaarra buutanii. Sahaabota kan koo duukaa yoo deemtanii, sahaabota kan koo yoo duukaa deemtanii, hundinuu mariidhaa karaan argitanii. Jarri akka urjiitti ifaa mul'atanii, golgola hin qabu godaanaan isaanii. Jara duukaa deemnaan dhugaan argitanii, karaa jaraa deemuun ispaaltii Rahmaanii, ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Sadaffaa saabota akka fakkeessanii jirra akka soogiddaa fakkaatu jedhanii, nyaata kan soogiddaa hin qabneen argitanii, yoo akka murgaa'ee toleen afaanii bushaa haajaa fuulatti guurtanii, akkuma soogiddaa dhabuudhaan biddeenne akkuma hin tolle. Jarri saabonni diinii keessa deemnaan dabeera karaanii, hunda saabotaa duukaa yoo deemtanii. Jarri ana duukaa jara qaqqabdanii yoo jaran qaqqabne ilaalaa seenaa isaanii akka hin daganne beeki yaa insaanii ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Allahu yaa Allah Rabbi yaa Rahmaanii ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Allahu yaa Allah Rabbi yaa Rahmaanii ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Ammas nabiyyichi nu warii gorsanii akka sahaabotaa kan koo hin amanne akka maqaa jedhaa tokkoon tureessine jette jette jechaa jararra kan keenye jarri sahaabotaa kan koo jaallatanii gaarummaadhaan maqaa jedhaa kan dhahanii anas jaallatanii dhugaa gaarummaanii. Jarri jara jibbee dhugaa anas jibbanii namni jara raase anas rarraasanii warri nu yaaddesse rabbii wallabanii warri isaa wallabee kan isaa rakkinni isa mudatteetti fi duniyaa waddiini jahannama galaa yaa rabbi najjini ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Nabiyyiin aalamaa ammas hin jedhanii sahaabota kan koo akkan xinneeffanne warri booda jira hundumti keessanii utuu tabba'uu waan ga'u fiddanii warqii gosa gosaan utuu kennitanii hamma sahaabonni garbuurraa fuudhanii yoo isin deeyi ta'e harkaan safaranii. Roobii muddii tokko kan jarri kennanii warqii keessan caalaa jedhanii himanii kan isaan jedhanii warra yeroo sanii akka sahaabotaa jarramaa amannaanii ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Ammas ergaan rabbii rasuulur rahmatii namni sahaabotaa kan koo xinneeffate. Abaasa rabbiitiif kan malaayikooti kan kulli mu'minaa nama dabalate itti haguugamaa hin qabu najaati. Ammas dabalataa kan aarii irratti salaanni waajibaa sunnaa dabalate irraan qeebalamu rabbicha biratti. Mee hubadhu laalii ahlal ibrati balaa kanaa qabaa jibbaan saabuti nagada khasaaraa kan biyya lamaanii. Ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Ammas hin jedhanii caalaa mursalooti sahaabonni kan koo booda nabiyyooti halkii hundaa olii jedhi sadarkaatti ammoo sahaabaan afur hundarra caaluutti. Sineefseen jira hadiisa keessatti jarri filamoodha caalaa sahaaboti tokko Abaa Bakrii manguddoo hundaati. Michuu koon attaanaa dursaa imaanaati narratti miidhamee obse miidhaa irratti. Ittaansee Umarii Usmaan dabalatee ammoo Aliidha afur isarratti. Guddootti gammadii jara kan arfanii ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Xinnoo yaa namooti meenaa dhaggeeffadha. Hundarra Abaa Bakrii guddiseen jaalladha. Ittiin hangammada kanaafan safedha. Darajaa isaas baraa isinis jaalladha. Darajaa isaas baraa isinis yaadadha. Akkaan jaalladhu jaallachuun dirqiidha. Ittaansee warra kaan ammas nan himadha. Umariif Aliyyi Usmaan sadaffaadha. Xalaadhaaf Zubeyriin Sa'attu ja'affaadha. Sa'iid Abdurrahmaan inni ilma Awfiidha. Ammoo Abaa Ubaydaa inni kurnaffaadha. Hundattuu gammadaa jira naa yaadadha. Sadarkaattis jira ol fuudhe Rahmaani. Ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Allahu yaa Allah Rabbi yaa Rahmaani. Ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Allahu yaa Allah Rabbi yaa Rahmaani. Ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Ammas yaa muslimaa waa'ee sahaabotii isiniifan ibsaa dhagaa hundumti. Warra gaafa Badrii afaan Hudaybiyaatti wal ka'ee hundisaa mootii hundaa mooti. Wama irraaf jala rabbal kaa'inaati. Dhiifama godheeraaf jedhe kan jennati jedhe gammachiise milkii milkii irratti ammas yaa muslimaa yaa warri milkoofte. Yenna sahaabotaa kan koo maqaa dhooftee nan irraanfatinaa barbaachiftuu taati. Yoo dhiqqoo qiyaamaa kisii wayii kaate gaafa sin argamtu beekaadhaa dhiifamti. Hordofaa asitti guutuu seera diinii ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Jirri yeroo saabaa kan koo yaadatanu waa'ee kan koo jedhii wajjin dubbatanu guyyaa qiyaamaadha gaafa amriin hundinuu cinqii taanaan alamni daaficha rommanu jirra walaa qabne dubbannu hundinuu. Malkaa kawsar irratti wal arguu hin dhabnu namni haala akkanaa hin qabne hundinuu fageenyatti malee walitti hin dhiyaannu jedhanii himanii sayyidul kawnayni ol nuu qabi diinii rahmata keetiini. Imaana kaamilaa yaa Rabbi nuu kenni nabiyyi jaallataa hordoffii isaanii dadhabaa taasiftee nu hin salphisini sahaabota isaanii hunda jaallatanii keessi keenyaaf duubni ta'uu akka isaanii karaa haqa ta'ee hunda jaallatanii hamma danda'anuu zaataan hojjetanii muumintootii hundaa muumintii wajjiniin Rabbii jecha dhibbaaf dhibbaan jaallatanii. Otuun jijjiiramiin addunyaa fixanii caaqibaa tolanii imaanaa wajjiniin akhiraa godaanuu utuun hidhatinii rabbiin waffaqiin toluma kan keetiin yaa mujiiba du'aa Allah yaa rahmaanii ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii.